jiraatu jira ka biyyaaf jiraatu jira ilmaan tun amma ilmaan biyyaati beeka wallaala beeka addunyaa guutuun beeka jechuudha ilmaan biyyaati amma ibsishaa qileeti magaalaa kana keessa wajjin gabbaane akka waan na wajji biyya kana waggaa kuran jirutti hundi isaatu ibsishaa nagaa nama hunda beeka jechuudha amma nama akkanaa kana qe'ee haadha abbaatitti haa galuu yoo jenne fakkeenyafi makiin akkasii inni akkasii galaana gurguddaa lamatu walitti dabalame bahara sigale miti amma qe'ee teessanitti galaanni yoo qajeele roobni guddaa wayii roobee fuudheen taruuni fuudhee taranii afaan namni dhachiisa ani shari'aan na bira zaayirabsi ijoolleen kun galaana waabee lamatu walitti dabalame waabee lama gurguddaa walitti dabalame qe'een maan abbaatu osoo ijoolleen tun geette qe'een abbaa sunuu keessummaa jala dubbisuu dhufu hin geettu waan wayii mootummaan kennuufii qaba magaalaa roobeti amma isinii galee galu jarri galuuf amma dubbiin nuu galte jedhi caqasi kaas baga isinii galte achiin deemaa raanamma ijoolleen tunniin jarruu mangisti mangisti ummata gadhaaba maakiinillee mangisti ibsaanillee mangistii caalu mangisti ijoolleen mangistii lamaanuu bootee tanatti deddeebitee mootummaa waa godhuufii kana eega mangistii taate mangistiinuu ammootiin namaayyuu waa godha siigala namaayyuu waa godha ijoolleen tuni tiyya jette natti aanti jette abbummaadha abbaadhaati siigala ila ammootiin duniyaa ibsishaanillee duniyaan qaba maakiinillee waggaa hedduu kana teette namni leencuma kanaati makiinaa kanaan warwaateessaa jira namni hin jaalata intalli hin jaalatan maali oromoo teettanii sil shuggutii oromoo tiyaanii jirtanii jarjarsaa jirtanii maakii kana maalii kanaan makiinaa kanaan leenca kanaan si duniyaa santu ammootiin gara biraatti karaa qabame moo maaliif ati ammootiin ijoollee tana akkana birmachuu dandeette mootummaa bira gaayaa mootummaan lafaa kennuuf ka jettu maali wanni sun xiqqoo siina qabde investi namni maallaqa qabu bar namni maallaqa qabu mootummaan lafa kenneef investi gora amma walitti gala dubbiin biyya haa guddisanii mallaqa qabdii lafti haa kennamtuu namni haa kennamtuufiidha ijoolleen maallaqa qabdii lafti haa kennamtuuf maarree gaafsan magaalaa roobee yoo dhufte sheekaa roobee ni beeyta istiidiyoo sheekaa roobee mootummaan Awustiraaliyaa iyyuu dhufu achi gora mootummoonni dhuftu achi gorti ijoollee ammatama feemasii jettuun kana dhiisi mootummoonni Awustiraaliyaa iyyuu achi gorti jarri birrii qabattee haa dhuftu birrii san haga isii hagana haa beeksiftu lafa investimentii anatu irraa fuudhaafi hagana amma dhoofsisaan dagatame gara abbaa qabeenyaatti akka abbaa qabeenyaatti ilaalaa jirtanii jechuusin meeti ka ilmoomaa jenne bar maaliree maal mangistii jennaarree maaliree mangistummaarree maaliree mangistummaa kaati jettuurree ijoollee mangistiidha ijoollee mangistii bakka san bari akka ijoolleen nu dandeettee hin jiraanne bari isintu nuti arsiif baale takka maa ibsishaan kennaa galuu qabaa mucattii galchuu qabaa jennaani hayyee mee maal qopheessitanii fi dubbiin jedhu rakkaate afaan qofaan kennan faayidaan qabu waan jedhu rakkaate afaan qofaan kennan faayidaan qabu dhugaadha ijoolleen ammoo galtee lafa haa qabattu warraan wal haa beeytu siin jedhe gaafa warraan wal beeyte achirra ammoo yoo nuti waan godhiniifi maaliif akka waan godhiniif jettee nu gaafachuun sirna bisi galtee maakii taatu ana guddise jette bira guddatte maakii oromoo jedhanii asii leenca kinoo hafaf godhaa jiranii waan ammoo sheekatti hin kennine kinoo ammoo bakka maaliin kennaa jiranii rabbiin ammalleetiin haa dabaluu fi oromoon teenna arjaadha duniyaa walii qabamte duniyaa tan ammootiin hagalleesitu beeka maatiyya jedhaa jirta hagalleesitu beeka bakkalleesitu beeka kana kinoo amma akkabummaata bakkallee si beeka duniyaa isii tana waliin ammoo akkasumatti isii tana naa galchi intalachitti na jalaa nambisini ibsishaan intala fudhatee haa galu gaafa galan istiidiyoo kiyyarra haa dhufanii mana mootummaati biiroon haa dhufanii
duniyaa jaraa haga beekee ammoo lafa investimentii ana gaafataa fi hagana siin jedhe. Itti mee deebii jaraa laalee isinit deebi amaarre galatooma. Kun sirna kinoo akkanaa bartuun sirna kinoo walii galla kinoo akkanatti. Walii galle. Akira walumaa gallaamaa bar lolli walumaa gallaa Abiyyiin Geetaachoo Raddaatu araaramtee gorsaa wal godhatte. Kami abdii Geetaachoo kan maalii raddaa kati jettu kami am maal siyaasaa nu seensi kan maal goona kanarraa. Ati tambata yara namni amma takkitti am eessa dheedhe maalii raddaa maal beekan. Maal goona nu yaaki kennaan fitne ka maalii raddaatti tarraa nu Geetaachoo Raddaa maal jedhee. Maal goona kennaan fitne. Akkasanii nutu ammootiin walumaa galu anaafsi walii gallaa rakkoon qabu walii gallee miyam. Walii galle sheekaa kiyya walii galle. Dubbii walii qadaadamte. Qaaxita. Harruuteetti walii qadaadamuu dide malee dubbii walii qadaadamte. Munteellee barata maashaallah. Maashaallah moo kaarruun qaalicha kana. Laa ilaaha illallah. Reeda. Waa'ee aslii akkasii Mubaarak Musammaa oduu quba qabdaa sila. Biyya jira. Qaalicha asitti ammoo ittiin walillee silkiillee nu wanni hin jedhu akka duraan biyya alaa jiru kanatti biyya alaa jiru sanuu wayyaa wayita biyya galee mucaan ammoo ittiin wanni Itoophiyaatu tuqena fakkaate jiruun Itoophiyaatu addis yaara waan beeytaa biyya galee ta'e beeksoo anattuu dawwalee maal qaba baraa wayita biyya dhuftu aslii kiyya waan biyyi itti jirtu waruma biyyaatu quba qaba. Galee inni akkuma galeen Finfinneen bareedde jennaan Finfinneen teenna jedhee itti uf darbe dhiifne. Nuun dawwallee maal hin jenne achi keessa kallaala rakkata masi amaraa sheeka maamaa uffata hattuun Finfinnee harkaanii milukaan siseenti lukaan ka daa'ima qabu maraa rakkata masi ganatti illee kenna gaafa kaan isaa tiggittachiisa qabde isa hundumooyittachiisa qabde hin beeytaa miiree onni Finfinnee rakkoodha kanaaf. Jiruu biyya Itoophiyaatti yoo gale namni nama Itoophiyaa kanaan wal mari'atuun barbaachisa. Hin fiige na jalaa fiige kennumaa inni illee labbi barakaa godhuuf. Akkasanii ati galuu kana hoo ati maal jetta amma galuu kana ati hin galtu. Ani hin beekne wallah. Maaluma maaliiti ati maa hoo galte maal qaba maqaa keetii nama warshaan yoo ammootiin hin baname Arsii keessatti yookaan Baalee keessattuu maqaa keetii warshaan Oromoo hedduu jira warshaa ammoo banuu dandeetta siigala nama hedduu ammoo dalaysiisuu dandeetta feemasiidha basiidallee qarqaarsiisuu dandeetta nama feete qarqaarsiisuu dandeetta waan kanamaa ittiin yaadin lafeetiyyaa biyya ofiitti yoo galanii biyya ofiitti ammoo awwaalaman bareeda. Qilleensa biyya ofii namni ni jaalata biyya ofii daalatti illee taatu ni jaalata nama gariitu jira bara namni mataan isaan dalayin sababaa mootummaa jibbuu biyya ofii illee jibbu akkasii barasdi marga gargeen qaaqliin qabne jira ammoo keessa amma mootummaa faarseenaan hin jedhini malee bar doktora biyya tokkoffarra jira beeytaatan dalagaa jira bar namtichi dalagaa jiraatamu sitti quban qabne malee mootummaa faarseenaan hin jedhini nama sheekaati bar qallichi jajjaba istiraateejiin isaa adda. Namtichi suutumaan dalagaa jira bar ati waan ammoo dalagamu kanallee alhamdulillah jedhimee shukrii haa galchinu islaamummaan teennaa paarlaamaa seentee barbaran bara kan paarlaamaa seente haal taate tama bara doktor Abiyyi ifaa hedduu arginee ispaaltii hedduu argaa jirra galata namaa kanallee galchaa isin qaallicha waan ofii jaalatu rabbi haa kennuufi doktor Abiyyi bara qaallichi dhiiraa dalagaa jira aslii anammootu mataa Oromootiin achi jiraa miimaa aslii bar Uma feetanillee irraa fuutan Oromoo miti kun jedheeni maalii jedheeni uma fedhallee namni jedhu bar dhiiga Oromoo yoo qabaate namni kinoo suutaan argisiisaa jiraadhi Oromoodha Oromoo orjinaala qaallichi forjii duyyuu miti akka namni jedhu sanii miti gadheenu markite kaayiti aslii kiyyaanatu sitti maana caqasii nama sheekaati Oromoon orjinaala siigala haa ta'u ammoo akkasumaa ta'u mataa Oromootiin achi jiraa bar inni bu'ee eenyuun barbaadamee ati Tigireedha mataa Oromoo politikaa dhiisanurra. San dhiifnee baramma mucaan dhiira mucaan dalagaa jira jedhi mucaan dhugama dalagaa jira doktor Abiyyi ani waan ofii jaalatu rabbi haa kennuufi warra waa ammoo argufu jee waliin hin argufinati ati beekaadha taakila arsiin beekaadha arsiin beektuudha anamma nama siyaasaa nan godhina siyaasaa keessaa harkan qabu nama diiniiti diiniif jecha na jaalatta anallee
garuu waan dhugaa tokko dhoysuun na dhibaan dhoysu halkaniin guyyaa akkamii jedha namtichi dalagaa jira namana islaamummaan paarlaamaa siiseente baran bara koofiyaa sirra jibbantu jira bara ammootiin ati fayyaan qabdu ani karaman nyaachisaa sanuu osoo dubbachuu baadhee gaddaa arsiin addatti waarshaan ijaarti bara arsiin beeytuudha akila bara arsiin sikkaanaan illee agasi sii dubbannaan illee agasi an arsiin beekaa ana bara wayii arsii fuudha jedhee akkasitti leellisaa ba'ee maaliif akkasiin leellisa beeyta intala arsii yoo fuute kabajaa jaarsaallee beeytii takka jedhe warri achi intala si kennullee waa horii jala sitti ay kenna duniyaa geegao bakka takka bicchattu ammoo garaa na nyaatee dhiisee baran maaliif naan jedhi intala teessan ufii achii fuudhuu kajeele jaarsallee kabajji qaaraa ballee sitti ay qadhaaban horiillee maaliillee ay kennan lafallee waliin kennan bakka bicha qirna jedhe intala arsii tana yoo fuudhe dhaamanne hin dhayinii dhaaman kaalsiillee miicin jedhunan in saalfadha akkasii dhaamatanii nak kennanii morsii kiyya mee maaluma kaalsii bar ijaa fi gurra ilkaani dhaamanne jedhan ka intalli abbaa maalillee hin qabdu dhaamanne tarda akkanaatii dhaamanne maalillee dhaamanne maaliin beeytu dhaamanne makanaa gubbarraa gajalaa dubbatanii intala tana angaleenii kaalsii naa miicin jedhaan xiqqoma loluu ni dandayaa bakka sanitti ga'a jedhe akkasii dhaamatanii nak kennanii xiqqaan dhaamatee guddaan dhaamatee bar imimmaantu si qabaa dhaamanne wayita jettu arsii kiyya bar ufii sargii dhuftee miicidhaami in kolfitaami iril jettu booyi qalbiin tun bakka dhaamanne wayita jerri jettu imimmaan akka waan daaw'aa wayii godhanii imimmaan kana si dhufa nama sodaa rabbii dhaaman intalli maaliidha dhaaman akkana godhinii dhaaman maaliidha dhaamanne mee akkam godha aslii kiyyaa namtala tana waxi manaa godhi jedhaani shaayi manaa danfisi jedhaani nama ulfaata lafeetti amaanaa namatti kennane akka amaanaa akka amannee kun laa ilaaha illallah amaanaa akka salaata shananiitti amaanaa nama kennan salaata shanan way dhiisuu dandeenya si nama kenniti gaafan intala dhaye yoo intalli fiidee biyyatti galte dhaamadhee si kennee maalii gootee dhaamadhe laa ilaaha illallah horiin sun marti narraa dachaa eegaa wala naa kennan adabami namaan jetti bar kanuma laalee manuma keessa kurbaadhe siin taane anummaan kunu kana xaxaqqamaa bara yeroo hedduun ila kana chuma lafaa garagalta manuma keessa ilaaleen mazzani naa dhufuu dide isaan herreeni kun dhibbu mana ol guutuu dide maal ta'a gaduma deebi 35 gad deebi yoo jedhe kurbaa ganduma keessa deebi'ee ana zaakir ofirraa kiyya nagaa waliin jiraataa jira rabbi umrii wajjin isinaa dheeres sillee rabbi umrii haa kaayu akkasii wanni tokkon dhiifte duraa wanni godhattaa iyyuu ati hayi alaa udaa fa'a godhattaa callee fa'a godhattaa san maalirraa dhiifte lafeetiyyaa bar duraan akkay turte udaa kana fa'a godhattaa callee oromoo fiddirtaa maal keessa dhiifte lafeetiyyaa waazan lakki nama waliin fakkaate callee mormatti hin godhu waan akka udaa maalii kanan godhaa asli achirra wanni jedhaa yoo gaafa amma walli irrattillee si waamanii maalii wanni kanan godha kootii wanni maalii kanneen illee goggodhatta maa namni si fakkaatu hin jiraare lafeetii akkasii oromummaa amma nama guddaa taane ka abbaa soddaati waan baru ijoollummaati sun bara ijoollummaati amma firiidha maal kinoo wallahi dasa nama jetta fuulillee wasiisa ta'e bar birriin tun bar was nama gootii bar akkasii asli akka kunillee nama wasiisa taataa bar firii taataa birrii qabaattee jireenyi si tolee jaartii mana keessaa si toltee jennaan fataa jettaa bar mee numartuu ammoo undergroundii keenya duubatti yoo deebisne dhuma laalan waan irraa dhufte sanii fi ammaa fi wanni ati duraanirra dhufteef amma tokkoo miti yoo laalte si galaa kana shukrii galchi alhamdulillah anillee tokkoo miti waan amma keessa jiruu fi wanni duraanirra dhufe tokkoo miti si galaa birrii tana rabbiinumatti haa godhu harka namaa jala nun qabachiisini ishii tana bar rabbi nutti haa kennu kaa wallahi humaan agaranu biyya baqaa jiraate wallahi abbuu rabbii sitti haa kennu nama har'a ammootiin hin kinoo
Zimbabwe deemee Burammootiin Faransaay deemee iftaan Dubaay deemu rabbi isaa godhu likoftarii mataa keetiiti. Mawaanyin asli kenna Oromoodha. Oromummaa olii qabna. Arsiidha. Arsii jechuun Baale. Baale jechuun Arsiidha. Yaaduma namni qoqqoode malee tokkumaa bar nuti. Ibar tokkumaa bar. Arsii jechuun Baale. Baale jechuun Arsiidha. Nama dubbiin si galee anatu achi jira situ ayi jira. Namni wal keessa jira. Soddummaa wal nu keessa jira. Si galaatam. Nama kanaa miti dubbii gara Arsii soddummaa wal nu keessa jira. Nama tokko du'a yoo himan bar dafanii himuun ta'u bar. Maaliif namni wal keessa jira ka Jimmaa turifata ka achii turifata akkasii bar lafeetiyya amma walumaa galatti rabbi nu haa milkeessu. Rabbi nu haa milkeessu. Asli kadarsi ilaallatti. Bareeda maashaallah ijoollee ofii akkana qaraasifachuu. Illee ammootiin quraana kana yeroo wayii godhi quraana kana qara seenamarraa qara callisi. Wayitii wayii godhi akkasii bar. Rabbi barakaa isinii haa godhu. Rabbi barakaa isinii haa godhu ijoollee ofii qaraasifachuu. Inni baraa hin jaalataa quraana kana diinii kanan jaalataa bar. Kanuma kanaa miti asli. Wanni diinii achi olii hin jiru. Rabbi barakaa seenaa matee tana rabbi barakaa itti haa godhu. Rabbi barakaa itti haa godhu. Nama ardaa waamsisu rabbi haa godhu. Sii kanallee nagayaan biyyatti rabbi si haa galchu. Haatee duute rabbi haa. Amiin. Ati sila maaluma taate asli kiyya ishee achuma sii wayyaa. Asuma naa wayya. Akkuma atitti kadhattee argattaa bara asli kiyya maaliif siin jedhe. Biyyuma ofii wayya. Biyyaa fi biyya ofii hanqatan jedhanii akkuma tolu rabbi si haa godhu. Kanuma jennu jabaadhu bakka anallee baay'ee na kaasite haganuma wanni tokko nu kennitanii qurxummii waan nu kennite haganuma nu kaasite abba jaalaluma keetiif hagana ture malee ani haganan turu sa'aatii kana karafanii halkanii bara Itoophiyaa saafurii walakkaadha. Wallahi taate si bakka nagaa tura isinitti haa ta'u ishee kaki jabaadha.